dhugaa garuu hanga irratti akkamitti jiru. Maal gochaa jira? Garuu waan kana baay'ee sodaadhe. Lubbuu maalii? Du'a maalii jette? Garuu sin amaasare. Waa'een hin beekne kana caalaa maayimnaa dhabbate. Dhiirri gaariin gaa'ilaaf ta'u hin jiru. Baay'ee nama rakkisa. Lakki hin danda'u. Rumah akkas bareedaa. Salphisiisa. Dhugaa baay'ee namatti bareedee jira. Galatoomna. Akkamii sagantoota arbaataa kanaan dura qabaatte keessaa isa kana maaltu adda isa godha? Akkasitti uffata. Laayifii ijoollummaa baadiyyaatti dabarsite keessaa inni raafame isa kana. Inni sayyuu tapha keenya gammachuusaa ollaa loon jabbilee yeroo eega hunda sayyuu na yaadadha. Ani samayyuu jechuudhaan jira. Keessumaa isaan akkatti marga irra ciisanii samii ilaallaa asoosa. Tu'uun beekin dhiyaama. Midhaan nyaachisnee beektaa yaadataa ta'e. Yeroo bareedaa ture. Giiti. Dhugaa dubbachuuf maal jedhaa kan jalqabu hin beeku. Garuu miirri keenya inni dhugaa wal bataa jedhee yaada. Keessi kee maal akkasiin jechaa jiru? Maal akka yaadaa jirtu hin beeku. Ani garuu keessi koo akkam baay'ees jaalladhu natti hime.
taati. Akkuma waliin guddanne waliin akka harree baasuu hin barbaada. Nama jaallatan argachuun carraa guddaadha. Please taati. Waan sitti dhaga'amu waan tokko tun dhoksinatti. Namu. Dhugaa dubbachuuf si waliin yeroo turu miirri addaatiin natti dhaga'ama. Addunyaa gammachuu tokko keessa gaafan galumatti dhaga'ama. Garuu si waliin hariiroo hiriyyummaatiin ala waa biraa yaadeen beeku. Maaliif? Maaliif taati? Nama jaallachuun yakka maalii qaba? Namu. Anis waliin har'as, borus, gara fuulduraas hariiroo akkasii qabaachuu hin danda'u. Maaliif hin qabaatu? Hin barbaadu ko. Ani garuu nan barbaada. Okay. Kanaafi kan asitti na waamte. Kanaafi irbaata jettee kanatti asitti na waamte. I'm sorry. Gifti. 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 Ati moo kaleessa bilbilli kee maal ta'eeti? Si ameeqan si bilbili? Ifama cufee ture. Maal naguma na barbaade? Nagumaan wanta kaleessa ta'e sitti muufan ture. Maal taati? Beekaan suuratti namiin biiroo dhufee ture. Tole. Isa waliin teenyee soo haasofnuu namoonni nutti dhufe. What? Maal siin jedheere? Homa. Dhaabbatee nu ilaalee hariira fakkaatti deebi'ee deeme. Baay'ee nama dhiba. Beekaan garuu maal gochuu biiroo dhufe? Asirra darbaan jira siin gaggeessaa naan jedha. Ati garuu nama akka jaallachaa jirtu sirriitti beekamaa jira. Ati immoo yeroo darbee homaan qabnu jedhee sitti himu ture. Amma gaafa waliin nu argu sobduu na taasisa jedhee. Ilaa Gifti. Beekaa arguun yoo barbaadde biiroon alatti argina. Innis kana booddee gara biiroo akkan dhufnetti. Kanaan achiin jaallataa kee nama gaddisiisuun kee nafu. Namoonni garuu maal waan naan jedhu sitti fakkaata. Egaa dhiira miti xinnoo hinaafuun isaa nafu. Kanaafiyyuu akkan godheen Giftii kan koo godhadha jedhee yaada. Ati garuu nama akka jaallachaa jirtu baay'ee masirratti beekamaa jira. Kullee tasgabbaa hime. Ani riyaa koo sirriitti hin beeka. Giftii waa'ee dhiiraatu isheen haasoftuu ergan dhageetii waggoonni dheeraa darbaniiru. Kullee hin turtaa? Ani nan ariifadha. Siin dubbisan eenas koree malee. Ani sochi. Deema. Ifama garuu al tokko yeroo darbee Giftii waliin si argee natti fakkaata. Eeyyeen riyaa Giftiiti. Waaw. Namoon jedhama. Kulanii. Maqaa bareedaa. Giftii waliin hiriyaadha jechuun baay'eedhuma walitti dhiyaatu. Bulaa caalaa walitti dhiyaanna.
Ani riyaa ishee malee hin qabu, isheen isaan malee hin qabdu. Waan baay'een keenya tokko. Hiriyummaan keessan baay'ee nama hin haasisa. Ani hiriyummaa kanatti hunda dabalame na galchitu laata. Amala kee ilaalli. Amalli koollee amma kana nama hin quuqu. Maalumaafuu bilbila kee asirratti naaf barreessi. Karaa giftii waan natti dhufteef malee. Silaa toleen jettu jechuudha. Galatoo. Rakkoon qabu. Hello Boguta. Kaleessa isiniif bilbileen ture. Nagumaan. An mana kana keessatti hojiin hojjetamu, manichi guddachuu qaba. Jeequmsi hin baay'atiin kan hin jedhuuf mana kanaaf yaadeen malee hamminaaf miti. Isaan garuu na jibbaa jiru. Isayyuu xalayaa akeekkachiisaa isa dhumaanaaf kennan. Ana maaltu na dhibe? Akka isaanii afaan koo qabadhee taa'u wallaaleenii? Tole. Hinaaru. Tole. Ammas wanta dhufee dhufa malee an waan jiru hundumaa isinittan hima. Tole. Tole nagaatti. Isinitti fakkaateetu. Hunduma keessanitti iyyuu isinittin agarsiisa. Ananaa dhuga. Galatoomi. Leetii mucichaaf bilbilte? Inni iyyuu yeroon xumure siif hin bilbilan aan jedhu. Ta'us garuu ati immoo osoo yaadachiistee gaariidha. Tole. Namni hamatan nama biraan dhabamu. Kinoo inni bilbile. Jedhi kaasiif galu. Halloo. Yaa abbaa biyyaatu murtee? Biiroon jira. Dhufuu nan danda'a. Amma moo? Tole. Garuu nagaadha miti? Tole, tole. Maali rakkootu jira? Rakkoon hin jiru. Dafii kottu jechaa jira. Ka'e ka sammuu waliin deemnaa. Lakkatti hin deemin. Ani dhaqee waan jiru hundumaa ilaalee sitti hima. Tole sammuu dafii deemi kaa. Obbo Lamo. Hojii dhiiftee iddoo biraa ootte jedhanii. Giiftiin maal siin jette garuu? Mannaan jetteeti. Iddoo biraa immoo nadhe. Dhimma wayiitu na mudate. Kanaaf. Dhimma maali? Isa booddee haasofna. An kan hin jedhu foomsa. Abjuun dhugaadha moo sobaa? Abjuun. Abjuun maali argite immoo? Abjuu kiyyaan giiftii waliin irbaata bareedaa nyaannee gaaffii jaalalaan dhiyeesseef. Isheen garuu na didde. Isatu na dhibbise. Dhugaadha garuu. Giiftiin jaallattaatii?
yaa firoomsaa gaaffii maalii qaba? Yeroon ishee argu ijoollummaa keenya yaadadha. Qulqullummaan ijoollummaa kootii natti dhagahama. Gaafa waa'ee ishee yaadu miira addaa wayiitu natti dhagahama. Egaa amman beekutti abjuun faallaadha. Abduudhaan si diddi taanaan tola siin jetti gaafadhuti. Dhugaa? Dhugaa. Yeroo tokko akkuma kana abjuu wayii arginu akkuma abjuu sanaati. Kanaafin sodaadhe. Anatu siin jedhee gaafadhu sodaatin. Akkuma agarte sanatti galgala waa mirbaata feeriiti. Takka wajjin taphadhuuti. Ittimi. Jecha tokkoon tole siin jetti. Dhugaa garuu tolee naan jetti. Dhugaa tole siin jetti. Aniyyuu yeroo laloo gaafadhu akkuma kee kan abjuun waa argeeni daqee gaafadhu. Jecha tokkoon tole naan jette. Sodaatiin gaafadhate dhugaa. Galatoomii firoomsaa. Jabaadhoti. Dhugaa sodaatiin itti cabsi. Guddaa galatoomii. Maayi nama. Jakeetii naan jedha. Akkam? Nagaa. Asimmoo maal barbaacha dhufte? Ifama. Giftii barbaadeen dhufe. Biiroon ishee isa kam? Biiroon ishee isa sana. Garuummoo nama waliin jirti. Nagumaan ishee barbaadde? Nagumaaf hin barbaade. Giftii waliinis wal beektu jechuudha ka. Maaliif na gaafatte? Akkasumatti baruuf jedheen. Garuummoo akka gorsaatti utuu naannoo biiroo kanaatti hin deddeebitu ta'ee gaariidha. Maaliif? Calliseen. Ansiif jedheen. Booda wanti ta'e sirra ga'e nageenya jetta. Gorsa keef galatoomii. Homaa miti. Kun dirqama lammummaati. Akkami biiroo keenya daawwatte? Baay'ee bareeda. Egaa waan gaarii naa yaaddee akkan of eeggadhu waan gooteef galatu. Homaa miti. An kanaaf yaadeen ture. Xinnoo haala isheetu na aarsiiti malee. Anis isaaf miti. Garuu bara kana keessa bara namni namaaf dhimmamuu dhiisetti bilbila koo barbaaddee akkan of eeggadhuuf naaf bilbiluun kee waan guddaadha. Isayyuu giftiin eenyu akka taate sun beeki. Wanta ana irratti akka ta'u barbaade namoota irratti yeroo ta'u arguun nan gammachiisu kanaafi. Inni sirriidha. Barumsa maal baratte? Sooshoolojii baradhe. Waaw. Kanaaf akka waa'een hawaasummaa kan si dhibbisu. Maaltu beeka jetteeti? Seenaa. Seenaa. Buna oolshee maal si faadhufu? Rakkoon qabu gifti nan ariifadha. No. Waa ta'immaa fayyadamuu qabda malee. Tole sammuu illee jettee shaayii naafti. Shaayii.
Gara buna danfisuutti akkamitti seente? Callisee taa'uurraa hojjechuu wayya jedhanii. Sirriidha. Asuma achi gaafa ilaalamtu shamara cimtuu ta'uu kee beeksisa. Anis waan hin danda'u sin gargaara. Iddoo hojii keessa dhufaan daawwadha. Tolee gifti. Maali dhalati? Meera dhiisi deebi. Maalidha? Maaliif waan uumame dubbattu? Maaliif calliste? Kompiitaricha namni biraa fudhatee jira. Maal? Maal jechaa jirtu? Jechuun akkamitti? Nama akkas godhe beektaa? Deebi! Buroomsa! Oi! Maaliyaa? Deebi! Deebi! Maal kun nyaata? Deebi! Hojii ergamteef dhiistee isa deemte. Isimee gifti. Wanti kaleessa ta'een dubbatu. Maal taate? Akkuma nasibee achi ga'een tiraanspoortii irraa bu'ee dhaabbataatiin an jetteetu deemaa jiru marfata tokko biratti namoonni aan hin beekne dhufanii dudduubaan nu ukkaamsani. Isa booddee iddoo aan hin beekne tokko keessatti na galchanii achitti na hidhanii achuma keessa na bulchan. Isa booddee kaleessa gara galgalaa na gadhiisan. Maal? Siriban immoo? Waan si dhibu waan tokko nan goone. Nattis naasa'an. Maaliif akka na ukkaamsanis natti hin himne. Fuula isaanii argite? Hin agarre. Fuula isaanii haguuggatanii jiru. Iddoo isaanitti na geessan akkan hin barreef fuula koo haguuganii achi keessaa na baasan. Yeroo akkamii keessa jirra? Inni guddaan sirriibuu dhiisuu isaaniiti. Kaleessa immoo achi ba'ee iddoo dhaabbataatiin an jettee deemeen ture. Maal siin jedhanri? Hojicha dhaabbata biraaf akka kennan natti himani. Akkuma jedhee godhee jechuudha. Rakkoon qabu. Inni guddaan ati nagaa ta'uu kenna. Guyyicha sin barbaadu naan jettee turte. Nagumaani? Inni guyyicha darbe. Barfattee jirta. Carraan si'a tokko. Tole yoo jetteef. Bilbila keetti fakkaata. Kaasuu dandeessa. No. Boodaan qaqqaba. Ifama. Amma deemuun qaba. Okay.
Yoon taane xiqqoo ishee boqodhu. Tole. Galatoomi. Amma tasgabboofte? Deebii. Wanti nuti daangaa qaba. Maal amma kana dubbisa? Yoo argame argamu. Yoo dhibame immoo aafu. Maqaan kee lubbuu kee caalaayi. Deebii shaayinaa argannaa naamani. Mucichi eessa akka ta'e gaafadheera. Jalqaba irratti itti tasgabbaa'e. Kunoo anis waliin nan dadhabaa jira miti. Deebii. Akkas taatee seenaan si agarraani. Hammas dubbii biraa keessa galu. Isheen waan calliftee teessu miti. La of eegi. Waliigalee deebii. Eeyyee. Yeroon baay'ee akkasuma godha. Ifamu. Elaa bor meeshaan keenya mucicha barbaadudha. Amma kayitii gadi boqodhu. Eeyyee qayi. Yoo ta'u baate si geessina. Geggeessuu kanallee dhiisime warra harka nama cabsan harka buuta. Aasaa nama sirrate. Araddaa kutaatti aanu. Giftii. Ani siin. Garuu maal jettee? Siin hin jenneen al tokko tokko smaartiidha man. Hasan jedhe hin ta'u. Kan namuu caalamu seenaan isheen jedhamu akka dhugaa gurra teessetti nafa. Yeroo shamarree karaa isaa dabarte digirii 360 naanna'a. Morga galatti olii beellamneera. Hojii kanan baay'isu malee dhaqas. Nuufis yeroo muraasa.